Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Hordoftoota chaanaala keenya Boonsaa TV warri taatan hundi keessanuu, arraan tana gaa as gubbaadhaan roll jechuu waan kana kun, wanti kun ni gartanii, billawa laal. Wanti kun billawa kana fuudheetiin as gubbaa akkana kaayee, osoo billawa kanaan hin xuyne garaa roll gubbarra bahu deema. Daawwadhu gaa, mee ni ajaa'ibdu. Kun waan kana ni gartaa, akkana laal, billawni kun akka taataa'u ni agarta. Kun olaa keessaan kakkaa'u jira. Nurraan ifat, daawwadhu gaame, waan ajaa'ibaati gaa, waan ajaa'ibaa laaltaa jechuu. Kun olaa kun billawa, kun olaa billawa gaa. Amma akka kun olaa wanni kun mul'ate, billawa kana osoo abbata kan xuqneen gubbaa tanarraan roll dabru deemaa jechuu, osoo garaan kiyya waan kana hin xuqne jechuu. Ni gartanii, waan kana billawa jechuu kun amma. Nu wajji daawwadhuun siin jaa, hordoftoota keenya gaa, gama hojiidhaa dabre.